dubbiin biyya lafaa kanaa ijoollee waaqayyoo fixeensa ganama haga ba'aa biiftuurra aduun itti baatutti kan inni luka nama jiisu aduun itti baanaan fixeensa akkuma harca'u jireenyi ilma namaas humni ilma namaas taayitaan ilma namaas akkasuma harcaate abaaboo dirree irratti nu fakkeessa waaqayyo ilaalaa abaaboo dirree irra isaanii yeroo muraasaaf jiraatanii akkuma harca'anii miidhaginni keenya qabeenyi keenya humni keenya biyya lafaa kan irratti harca'a qabeenyi harca'an immoo samii irraa qabna mootummaa sanaaf of qopheessuun tuuta akkasii kana keessa seenanii hojjechuun inni kun immoo kennaa guddaadha saba waaqayyo sagalee waaqayyo waliin jirtu waaqayyoon hunda keenya waliin haa ta'u qabeenyaan iyyoo akka ija namaatti amma hedduudha qabeenya isaa kana wajjin seexanni isa laaluun barbaanne dhaqee waaqayyoon duratti isa qore dhawaataanii qabeenya isaa harkaa mulqisiisee yaa waaqayyo siitu naaf kenne siitu narraa fudhata ajjeesaaniif kaasaan deegsaaniif badhaasaan sumadha kanaafis galanni siifa ta'u hedheeyyoo isa ta'e kanaafuu galanni eenyuuf haa ta'u maal ol kaasaa Faaruu Daawit Faaruu 24 lakkoofsa 3 gubbaarratti hoggaa laalluu namni waaqayyoon abdii taasifatu gonkumaa hiillee ya'u jedhamee barreeffama namni waaqayyoon abdii taasifatu namni waaqayyoon hirkoo taasifatu kana qofa miti raajii Naahom boqonnaa tokko lakkoofsa 7 irratti waaqayyo gaariidha guyyaa gidiraa immoo hirkoodha gaarummaan waaqayyo guyyaa gidiraati gaarummaan waaqayyo guyyaa iyyuma keenyaa dureessummaa isaatu calaqqisa guyyaa dadhabina keenyaa guddina isaatiif jabina isaatu calaqqisa guyyaa du'a keenyaa jireenya isaatu himama guyyaa dukkana keenyaa waaqayyo nurratti ifaa jechuudha Iyyoob kana hundumaa dhabe waaqayyoon galateeffate sanuu maal jedha Iyyoob boqonnaa 33 lakkoofsa 14 gubbaarratti waaqayyo karaa tokkoonis karaa kan birootiinis jedha qabeenyaanis itti dubbata dhabeenyaanis itti dubbata qeenxeedhaanis itti dubbata tuutaanis itti dubbata argachuudhaanis dhabuudhaanis guddina waaqayyootu mul'ata abbaan keenya Iyyoob sana qofa miti kanarratti guddina waaqayyoo labsee waaqayyo karaa tokkoonis karaa kan birootiinis ni dubbata ni hojjeta namni garuu hin hubatu idira kana guddaa boodaa Beldaadoos hiriyaan Iyyoob dubbatee gadi dhufee kitaaba Iyyoob boqonnaa 8 lakkoofsa 7 gubbaarra gaafa ga'u jalqabbiin kee xiqqaa ta'ushii xumurri kee ni baay'ata mee jecha kanarra deebinu jalqabbiin kee xiqqoo ta'us jedha xumurri kee ni baay'ata mee sanu baay'iseef galata fidaame galata fida